Irra hedduun keenya hawaasa keenya keessatti anaa beekan, anaatu si beekan, anaatiitu waan tahaa jirus beeka jennee, keessattuu karaa adda addaatiin anaatiitu olii, anaatu irra aanaadha, waan an hubadheetu nama kana hundaa olii, anaa beekaa jennee, waan xiqqashoo takka yookaan beekumsa keenya xiqqashaa paartii qabannee, kumbii qofa qabannee, yookaan gurra qofa qabannee, yookaan eegee qofa qabannee hawaasa keenya kana burjaajeessutti jirra. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo Ashamaa ashamaa, obboleeyyan kiyya bakka jirtan marattuu nagaa fi guddinaa fi rahmata rabbii isiniif hawwaa. Irraan tanas deebi'ee dhufe mata duree biraatiin. Mata dureen tiyya keessattuu hawaasummaa teenya keessatti, beektanii, hawaasummaan tun kophatti waan nurraa barbaaddu qabdi. Hawaasummaan teenya maal fakkaatti? Hawaasummaa teenya keessatti anaatu nama faayidaa qabu, anaatiitu hawaasa kanaaf waa godhaa, yookaan immoo hawaasuma kanaa akka waa takka quban qabnetti waa hedduudha laala. Seenaa takkan isinitti himee seenaa sanirraa haasofna. Seenaan tuni maali? Beektanii, namni kun maalirratti wal lola? Namni kun maalirratti wal jibba? Namni kun maalirratti wal cinqa? Namni kun maalirratti wal dadhaba yoo jettan taate, akkaataa nuti waa itti ilaalluu fi akkaataa nuti waa itti hubannuutu hawaasa kiyya kanaa wajjin wal na dhorkaa yookaan hawaasa kanaa wajjin akkanaan waliin simannee na godha. Maali seenanii? Gaaf tokko nama shanan ija hin qabne tokko, namni shanan kun ija hin qaban jechuun iji isaanii tun hin agartu. Researchiidha, beektanii, seenan tun karaa adda addaatiinis ni himamti, yoo dhageessanii beektan tanaan dura dhaga'uus hin dhabdan jeetiin yaada. Jarri shanan ijaan hin argine kuni maal bira isaan geessan seetee, arba guddaa bira isaan geessaniititi amma arba kana akka isaan describe godhan yookaan waan arga hin arganii, iji isaanii hin agartuu miti, saniifuu arba kana fuudhanii akka isaan taa'anii jechuun arba kana describe godhan. Namoota shanan kana namuu tokko ijaan waan hin argineef jecha kadura qabate eessa qabate? Garaa qabate. Deebi'eetiti arba sammuusaa keessatti, maaliif ni beektanii, warri jechuun namni ijaan hin argine kuni karaan inni ittiin waa ibsu barruuni yookaan immoo feelingii isaatiin, miira isaatiin. Saniifuu waan itti argame san yookaan waan itti dhagahame san barreessa. Tokko hogguunii fi qabatu gurra tuqe. Hogguunii fi gurra tuqu waan akka dadacha'e tokko, waan bal'aa akka dadacha'e keessatti dadacha'e tokkoon feel godhe, akkas nutti dhagahame, akkasitti hubate. Innis gaddeebi'eeti waan itti hubate, waan hubate san karaa barruu jijjiire. Then tokko hogguunii fi qabatu maal qabatee? Miila arbaa guddaa san qabate. Hogguu qabatu, oo, arbi kun waan akka mukaa tokko haga dhaabbate tokko jedheetiti waan isatti dhagahame san, miira isaa san. Maaliif, isaan iji isaanii hin arkitu malee emotionni isaanii nuu ol qara. Saniifuu waan itti argame, waan itti mul'ate san taa'ee barreesse sunis. Kan afuraffaadha. Eegee arbaa argee, eegee san akka argetti yookaan akka keessi isaa argetti feel godhetti barreesse. Hammaayyiidhaa kumbii arbaa arge qabatee, arbi kana jee. Amma kun gattaanii shanan isaaniitu honguun fi hayyee arbi maalii waliin jaan, kun kumbii arge hima, arbi akkana jee. Kunis gurra arge hima, gurri akkana jee, arbi akkana jee. Kunis qaama arbaa akka gidaaraa san, arbi waan akka gidaaratii jeetiti ibsuu jalqabe jechuudha. Kaanis waan akka dadacha'e tokko, waan akkanaa tokko, waan dadacha'e jeetiti gurra arbaa san describe godhuu jalqabe. Kaanis eegeedha argee miti, eegeen arbi kana jee describe godhe. Wal lolan. Arbi kana, arbi kana, arbi kana, arbi sani jedhanii wal loluu jalqabe. Amma oguu kana booda tokko isaan keessa dammaqiinsa qabu, mee dhaabbaddaa jee. Ayyee, nuti hundinuu wal lollee miti, mee nama ija qabu barbaanne, arba waan inni fakkaatu, bineensa guddaa argine kana waan inni fakkaatu, inni ijaan arkee waan arkuuf, waan ijaan arkuuf waan inni fakkaatu nutti haa himuu jedhe. Hayyee jedhanii ni dhufe. Ati maal argitee jee namni ija qabu kun tokko. Arbi ani akkanatti himaa jeetiti kumbii argisan akka gaariitti ibseef. Ati hoo maali, maal si fakkaata jennaan, an gidaara na fakkaata, kun waan akkanaatti na fakkaata jeetiti waan argisan ibseef. Ka kumbii arges kumbii na fakkaata jedhee miire namni waan itti fakkaate itti himee jechuudha nama ija qabu kanatti. Hundi keessanuu hin dogoggorree. Wanni isin argitan kun silaanii fi walitti deebi'ee dhuguma arbisan fakkaata. Isin galee wanni isaan argan kun hundinuu silaa walitti deebi'e. Malee tokko qofa qabatee kaanis tokko qofa qabatee arba akkasitti seewumti arbii waan isin jettan kana hundaa'uu qabaadha. Saniifuu irra hedduun keenya hawaasa keenya keessatti anaa beekan, anaatu si beekan, anaatiitu waan tahaa jirus beeka jennee keessattuu karaa adda addaatiin anaatiitu olii, anaatu irra aanaadha, waan an hubadheetu nama kana hundaa olii, anaa beekaa jennee waan xiqqashoo takkaan yookaan beekumsa keenya xiqqashaa paartii qabannee kumbii qofa qabannee yookaan gurra qofa qabannee yookaan eegee qofa qabannee hawaasa keenya kana burjaajeessutti jirra. Beekumsa keenya yoo walitti dhufee yoo walitti dhufnee gamtaan hojjenne yookaan beekumsa keenya isa walitti deebisne hiikaa kenna malee kophaa wanni ati beeytu kophaa wanni inni beeku akkasuma beeki baay'ee ija qabna jechuun ijji teenya akkuma sanitti waan limited tahe qofa laalti. Wanni ani arke si wama limited tahe san, wanni an dhagaye si wama limited tahe, wanni an beeku beekumsa kiyya xiqqashaadha. Saniifuu hogguunii fi namaa wajjin gatteenyee haasawuun akka hawaasatti gabbuunee namarraahis caqasuudhaaf walirraahis dhaggeeffachuudhaaf mee karaan an arge kanaa miti dhuguma akkuma arbaasanii karaan inni arge sirrii ta'uun oolu jennee bifa tasgabbaawaadhaan bifa nama hubachuutiin yeroon amma keessa jirru kunfaan yoo nuti waliin hubanne obboleeyyan kiyya hawaasa keenya hin hubanne namuu jiruu adda addaa keessa jira namuu bakka adda addaa jira anumaa beekan anaa beekaa samii sana ol baanee hawaasa keenya ka gadii ijoollee teenya xixiqqashoo gadii ijoollee barnoota irra jirtu ta gadii jechuun ta gadii guni finis hin umriidhaan hin baanaa beeki malee muuxannoon baanaa hin jiru. So hundi keenya wal qabannee wal uplift goonee yaanni na bira jiru sun yoo hin ajaa'ibdu edaa wanni kun akka puzzleaati. Saniif wanni sun ajjette sun bar waan hin yaade sanii wajji yoo walitti finne waan bareedaadha dalaguu dandeenya. Waan hedduudha hawaasa kanaaf gumaachuu dandeenya jennee wal bira qabannee waliin gatteenyee haasawuu fi mari'achuu haa barru. Sehaan akkuma jaani kaan ijatti godhee, kaan miilatti godhee, kaan ergootti godhee, kaan addatti godhee, kaan rifeensatti godhee namuu adda addaan yoo hacahuun taate hawaasa tasgabbaayee waa caqasu, hawaasa tasgabbaayee waan qabu yoo wal lolees gattaa'ee waliin haasa'ee maaliif si haadhanii miti akkuma reefuun tanaa sanii paartii tokkorraa dhageenye paartii tokkorraa arkine malee hunda isaan arkine the big picture hin arkine nuti yookaan suuraa jedhamte san guutuu isii nuti hin arkine miti ni dhageessee miti hama dhageessee miti jettee dhageessee miti yookaan immoo wamaati harkaa qabdu san qofa arkite malee waan inni beeku muuxannoo inni qabu beekumsa inni irra dhufe wanni inni bahaa bu'in inni irra dhufe ati hin beekte obboleessa kiyya namuu manaatu waadaa hajaa warri keenya. Saniifuu wal bira qaqqabannee gatteenyee ija teenya tana banannee waan argines maybe story biraatu jira duubarra jennee yookaan seenaa biraatu duubarra jira jennee tasgabbiidhaan osoo jarjartee xarafa qabdee fiidee deemteeni atis baddee nama kaanis balleessitee waa hedduu hawaasummaa keenya kana keessatti miidhaa jiru. Hawaasummaa keenya miidhuu qofa bira dabaree dhukkubsataa godhutti jirra. Keessattuu obboleeyyan keenya social media irra jirtan rabbiif jaatiti wanni nuti beeknu waan xiqqoodha. Wanni nuti dhageenyu suni sirrii ta'uu dhabuun mala. Wanni ati abaluurraa arkite suni sirrii ta'uu dhabuun mala. Yookaan immoo si haadha wal loltani. Yookaan immoo dogoggoraanii waan san akka maletti ati hubatte. Hubannuma xiyyaatu xiqqoodha jennee ifirra deebisnee rakkina jiru kana hundaa'u anummaan fudhadhee yoo nifin obboleessa kiyyaa wajjin obboleettii kiyyaa wajjin walii galteedhaan jiraanne. Waan xiqqoo takka irratti baatanii social media irra wal keessanii wal arrabsitanii waa dhugaa isinitti mogguu takka takka akka na'abni diinni akkasitti waliin arrabsu. Diinni diinaa afaan waliin haasofni afaan tokkoon haasofni akkasitti waliin arrabsu. Si haadha na fakkaatti maaliif jennaan silaa dubbiin gatteessanii anna ajaa'iba eenyutu eenyu arrabsanii beektan intaluma gandaatu intala gandaa arrabsa yookaan ilmuma gandaatu ilma gandaa arrabsa. Yoo immoo ijoolluma gandaatu wal arrabsa. Ani sin beeku. Ani afaan waliin jennu san silaanii fi beekumsa irratti deebisnee haasa'u irratti doktora ta'uu dhiisnee silaa hojii irratti doktora ta'anii. Waliigaltee irratti hayyuu taane, wal hubatu irratti hayyuu taane, the big picture silaa laaluudha hundi keenya yoo dhimmamne. Ammas hogguunii fi aartan daftanii social media irratti waliin gadi hin bahinaa. Mee xiqqasho tasgabbeessaa dubbii. Mee xiqqasho tasgabbaawaati ilaala. Akkuma isin jee, karaa isin hin laaliniitu jira ta'a. Karaa atin arginiitu jira ta'a. Yoo waa hummoo namni sun hogguu san keessatti jechi inni je'e sun jecha si tuqu ta'uu dhabuunis ni mala. Saniifuu the big picture hogguma hundaa'uu akka hawaasummaatti, akka hawaasummaan teenya dhukkubsan. Hawaasummaan teenya nama hedduutu alaa nu laala. Warra keenya hin tahinitu nu laala. Saniifuu hogguun fi nuti ol baanee waan xiqqoo takkas oluma baafne. I don't know, obboleeyyan kiyya, waan mana keessatti waliin haasa'uu qabnu mana keessatti deebisaatiiti. Yoon fi ani balleesse ol na naqadhaatii naa wajjin haasawaa. Yoo barbaaddan nuti gosa qabnaa miti, gosa qabnaa, aanaa aantii qabnaa, abbaa gadaa qabnaa. Yoo dubbiin guddoo taate gosa deebisaa. Abbaa gadaa qabnaa, yoo dubbiin guddoo taate gosa deebisaa. Ammoo social media irra wal baaftanii, saaxila wal baaftanii, aduu waliin hafinaa, obboleeyyan kiyya, rabbiif ja'aatiiti. Tuni gorsi kiyya anaafis, isin qofaaf miti, anaafis. Yoon fi ani kan namarraa haasa'u tahe, yoon fi ani waan naaf hin galin keessa seenee bocu bocolu tahe, anaafis dhaamsi duraa. Ammoo akka obbolummaattiin ani waan hin beekurraa isin himutti jira malee hin beeka je'eetii miti. Waman irra dhufeerraa hin waman argeerraa yooni fi bulte dubbii yoo bulfanne saniif warri keenya mee dubbiin tun haa nuu bultuu jedha. Mee dubbii haa bulfannu, dubbii bulfatuu haa barru, wal dura qabachuu haa barru, dhufnee wal dura qabannee adii adittis haasa'uu haa barru, wal duubarra haasa'uu deemnee wal hamatuu dhiisnee, waluma dura qabannee waan nuti dhagahame san miira san keessaa akka baanu, waan feel goone abbichumarraa aarre san bira dheenee yooni fi gaafanne, waliin haasofnee waliin mari'annee irra wayyaadha malee, keessattuu afaan biraatiin, afaan Ingilizii faan wal arrabsuun yookaan afaan Arabaa fa'aa wajjin waliin wal arrabsuun, afaan hawaasni biraa beeku wal arrabsuun tuni hawaasa keenyaafillee maqaa gaarii miti, xiqqeenyalleedha. Akka hedduutti nuun hin maltu. Saniif obboleeyyan kiyya, nuti sanii ol haa guddannu. Picture xixiqqaa kana dhiisnee picture guddaa akka walootti qabnu, akka biyyatti qabnu, akka aadaatti qabnu, akka amantatti qabnu irratti haa daleynu waan jedhuun qabaa. Dhaamsi kiyya kun namoonni ilaaltan, namoonni hawaasa biraan gahuu barbaaddan, hawaasa hunda bira haa gahu. Maaliif jennaan, hawaasa kanarraa baheetu hawaasa picture guddaa arguu danda'eetu biyya isaa tana jaara, hawaasa isaa kana jaara. Ani yoonifin at least waan inni arge san xiqqaadha. Waan inni arge kuni warreen waan xiqqa xiqqaa arge san waliif finne guddoo ijaaruu dandeenya. Jaarmaya irratti malee diiguu irratti ta'uu hin qabu. Wal haa jaarru, wal bira haa dhaabbannu, wal haa gargaarru, waliif haa dhaabbannu jechumaaf jecha kana isiniif haasawa kana isiniif fide. Egaa hundi keenyaa qooda irraa qabna. Hundi keenyaa qooda keessaa qabna. Rabbi nu haa gargaaru, obboleeyyan kiyya. Yooniif hin akhi nama gooniif hin dubbadhu xiqqasho. Xiqqoo miira keessa galillee naaf kolchaa, dhiifama naa godha. Maaliif, wantoota takka takka waan social media irratti argamutu nama aarsa. Obboleettii teetii kabajee, obboleessa keetii kabaji. Yooni fedhan obboleessa kiyya kabajuu hin jalqabne, namni naa kabaju hin jiru. Yooni fedhan obboleettii tiyya kabajuu hin jalqabne, namni naa kabaju hin jiru. Balleessite seenii dubbisi, feetu arrabsa kophatti. Ammoo social media irratti waliin baasinaa, rabbiif ja'aati, maqaa rabbiitiin isin kadhadha. Ammoo social media irratti waliin baasinaa, rabbiif ja'aati, maqaa rabbiitiin isin kadhadha. Please wal haasattarru. Tanuma gaadhaamsa kiyya har'aati. Viidiyoo kana nama hedduu biraan gaha. Social media akka gaariitti oofaa. Maaliif jennaan, social mediaan bakka itti wal jaarru malee, bakka itti waa jaarru malee, bakka itti wal jabeessinu malee, bakka itti wal xiqqeessinu miti, bakka itti wal arrabsinu miti, bakka itti afaan babbadaadha wal arrabsinu miti. Obboleeyyan kiyyaa, galatoomaa, ulfaadhaa, jiraadhaa, horaa bulaa.